Bareedinni si anaaf maal naa godha? Nama nagaa jannaa taatee jirti. Awooteen boo an takkaa dhala akkanaa nan qunnamnee takkanaa takkaa nan mudanne absee. Gurraachomti waraana duru. Boo gurraachoma qofa silaan cilaa yoo harree waan jiru. Asiin himne guyyuma duraatu silaa si jaalate obboleettii teetillee geela teetillee waan kee hunda wajjin si jaalata. Amma silaa si jaalate kophaa kottuu siin hin jiru. Amma inni silkii sirra mureef maqaa kiyya dhagaye kiraamii dhufuu deemaa. Siif eenyu hii hii hin jenne akkaan hin dhufuu deemuu dhagayeetiti silkii sirra mure. So yoo inni si dawwalellee jalaan kaasin atis block godhi. Hin kaasin yoo silkii biraatiin si dawwalellee. Hanaaniif hin dawwalaawame. Tiyyaan taan silkiin kaastu. Hello Hanaan. Oobsee akkam nagaa fayyaadha. Ee Edda galgala raftee hoo? ee edda gizeen hin rafee bar. Ee tanaaf adda banne. Mini. You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm Bakka sorry silaa that gaa I'm boru wal sorry, agarra jettee jirtaami? okay. Just let me be. Bakka isin eegaa manamatti. Hayyee boruu ni dhufa bakka hayyee na eegaa. Affiif qophaa'eetiin si eegaa. Hayyee. Nagaa naa ture. Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, Billa aleek. Kottee jirti tunis. Warri kun haanaan Fakkiyyaa kaasanii. nagaa miti. Fayyaadha. Nagaa garuu adda banne dhiyoo tana maaliif jirta? Suma anaa si bilbila si bira dhufaa miti hanga soo na bira dhuftaa. Wayii dhisi miti wallaahi dhiyoo tana biizii si jalaatee Maal taateeti? fifuu waan ajaa'ibaatiin harkaa sii qaba. Dalagaa harkatte? Wayii maaliin dalagaa harka dhiyaatis mucaa ajaa'ibaa tokko hojii ol baree akkatti bareedu amalli isaa shufeera taaksiiti osoo agartee akka bareedu haalaa fi amalli isaa. Taaksii dalagaa? Ee nama gaarii akkamii si Ni fakkaate? bareeda? Ee hedduu bareeda. Ulfaataa beekaa zamana kan nama akkasii argachuu. Wayii akkanuma Baga kanaaf badde lakkaa'ama. akkuman takkitti harkatti onnee tiyya fudhate osoo agartee akka das jiru amala amalli isaatillee. Anaaf ta'e kun argin turree barraa hanganatti moo? Wayii dhiisimee. Torban meeqa? Osoo agartee nama guyyaa takkatti jaalatan mucaan osoo agartee san gubbaan amalli isaa uff nama gaarii nama Ajaa'ibaa. ajaa'ibaa Faarsitee akkam? dhugaa. Eegoo wal barre torbaanuma takka garuu akka nama hedduu wal barree takkatti Hayii hedduu waliif torbaanuma galee hedduu takkatti ol wal fuutee gad lafa keessee lolii akkanuma godhuu jirta. Wayii amalli isaa osoo agartee nama guyyaa takka baratamu. Rabbummaan waliin isin umrii haa dheeressu. Inni silaa akkami silaa? Nama gaarii dhugaa nama Akkas ajaa'ibaa. jaalchisiifime. Mee isin agarsiisa footoo isaa. Mee na agarsiisi yaaboo. Wayii silkiin tiyya chaarjii fixxee dhaamtee chaarjera godhee sitti argisiisa. Haa, Maal maal jechisa ati hoo maal wanni hareeni maal harkaa qabdu? Oomaa an dalagama sana ittiin jira. Maal harkaa qabatteeti? Dhabamte immoo na bira maal dhudhufne isaatiin? Man jira Isaa dhugaa bilis silkiin tee godhee. dawwalama jirti maal isaa jedhamte? Wayii ummaa tiyyaa bilbilee akkam? Haa kaasi. Heela ummi. Waalaikum salaam. Ee bar. Amma moo? Ayyee. Ayyee ammaan dhufa. Sawa. Ammaan deemuu qaba bas bakka wallaahi na eegu jirti. Footoo siin garsiisu duba? Aa maal kun qabu gizee biraatiin ilaala. Ayyee Fayyoo maal kun qabu baay'ee bas bakka. Ayyee ayyee wal agarra baay'ee. Hello. Maali turte horsee eeguutti jira? Oo kararra jirta? Hayyee. Hayyee gisee as geesse naa dabali gade taayitum seegu jira. Okay, taayitiin seegu jira. Gisumas dhufte bakka naa dabali biyya logaa geesse. Hayyee. Takka ol kuuka afuraffaa afuraffaa ol ba'e afuraffaa ol ba'e. Ol ba'e afuraffaa ol baatee gara harka gisee isteessarraan akka dhufte karaa harka mirgaa as korta. Manni isaan kun keenyuma. Isteessarraan as korraan manni durarra jiru kun keenyuma. Ee manuma kiyya laa suura kan qabu. Kottu kottu ee dafe. Sin eega taa'ee billaa aleeka. Nyaadhamte nyaadhamteera. Yaa akhi. Haa dhuftu har'a. Dhuftee xap xap dubbiin irraa dhumattee jirti yaa akhi billaa aleeka taate haa jaanjii. Manni kun eeyba fuudhee jira wallaahi manni kun akka gaariitti eeybifamee jira kun. Takka tayaamamte mana kana taaftee hin jirtu. Taakkoo filma hojii dhuftu san malee. Alla dhufteensa. Dhufte dhufte dhufte. Aa numan beeke gartee Hoseen. Seeni seeni. Nagaami. Fayyaadha. Turtee maal? Si eegee si eegee hifadhee baranas. Taa'ee taa'ee. Narraa turtee baran suma arkuudhaafuu jechuu hedduu takka yaaddee bara. Akkamitti? Nagee manaa qabda? Fayyaadha. Nayyaanne? Bar silkiidhaan silkii keessaan bar giseen sitti haasoo bakka yooman isii tana arga yooman isii tana arga jeetiin yaadaan du'ee moo? Ni taphatta gisee lafa jirtus akka silkiitii das jettee. Mee akkasii? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. Tatti. Ikram? Akkami? Inkoon gootee ofirraa deebi. Kottu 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 mee maali maali kottu mee? A'aa Kottu. Maali maana beesi? Obboleettii kee akkasitti taphatteetti nan taaksitee qoree deema. Obboleettii teetti yoomin taphadden? Maal goote? Ee qommee seen alatti naasu na kosutti nima hunda waan ta'e hunda kottu mee yaabo anuu isin hin barbaadu tureera. Nu barbaadu. Telefoona keessan dhabee dhugaa. Mana keenya hin beektu. Koo telefoona narraa cabe akka teetti cabe siif nima kosseen kosseen. Waan ani ta'e quba qabdaati. Ani isin hin barbaadu jira wara mana keessan hin beeku natti hin himne Efraan takkaa guyyaa takka illee. Gaafa fiddee mana gibbii dura hin finne ati guyyaa dura Hin beekte. finneen. Hin finne. Hin finnee mana tokkorraa hin fuudhee gibbii san giseen ogurraa dhaqe hin jirtu. Guyyaa san guyyaa gibbii san dura dhaabbadhee nama Efraa jaamu Maaf gaafannaan loo gootaati guyyaa dura? Hin gooneen telefoona isii natti haasa'u jirtu narraa lafa buute dhash jettee jabe. Ta lamata dawallee lamata dawallee kaastee ani Eeqee nambara tokko naara tokko narra dawwaltanii nambarri hedduu mul'atu caccabtee jirti ilkiin. Nambara dawwale sanuu hin mul'atu hoggaa saniif. Anumaa ol kaasee akkanatti ah jee ol qabe ammallee nambarri tokko na dawwale. Ani isuma jeetiin kaasee giseen kaasu heloo jaani isii taate. Hoggaan ani itti dubbadhee isiin anaa fi maal naan jettu ammas hin silkiin dhaamte. Si galee deemeetiin iskiriin irraa jijjiiradhee kiyyaan iskiriin irraa irraa jijjiire immoo foormaata irraa godhe silkii. Iskiriin irraa jijjiire naan foormaat godhee lakkoofsi namaa irraa badee wanni takka naaf. Si galee malee ani Efraa akkas akkana jaaladhuun akkamittiin dhiisa. Hedduu takkan isii jaaladhaa wallaahi obboleettii ta'e. Dhugaa rabbi. An hoggaati isii wajjin dhuftuu mana keenya hedduun bakka das na jaa. Si galee. Yoo naaf isiin dhufne. Ee hedduu das na jaa. Obboleetteetii maal rakkoo qabu? Geeleen isiitillee yoo dhufte maal rakkoo qabu? Si galee. Kanaafuu amma isa deemu jirta sin keessa. Nambara mee Efraatillee naa kan irra deebii keetillee naa kan. Nambara Efraa mee? 07. Nambara Efraatii isa kana. Ee. Idaw ikraamin akka hin jeeniin obboleettiin kiyya akka No itti himi atuu. Itti himi. Rakkina hin qabu. Keetillee naa barreessi. Seef godhi lamaanuu. Ija kanaa seef irraa godha. Okay barreessi. Kee barreessi. Amma karaa manaa deemu jirta? Sin keessaa yoo isiin mana jiraatte itti himta akka gartee ani gartee isitti hin mufatin silkiin narraa cabe malee si galee itti himi anis nin dawwalaaf sii dawwalaa jeen kaasii jeen hoggaa si dawwale. Isin hedduu natti aarte. Akka mala aaruu qabdii bar. Ana ifraa jennaan taanis muramte ana ifraa jennaan taanis muramte. Bakka adeemsiin galchaa hoggaa san booda itti himi nin dawwalaa fi anuu nin dubbisaayyee akkuma silkiin irratti hin cufu. Hayyee akka hamtutti na fudhattanii isin. Hamtuu qofa jettee usta. Obboleettii tee taphachuu kaateen si se'e. Aboo maal obboleettiitti maal taphadhanii fiifuu yaaddee yaaddee. Hayi. Bar silkiin Ikiraam wajjin hin dhufuu deema jennaan huma citte silkiin. Ee lafa buutee dhash jettee cabxee siin jee bar. Dhash jette. Ee ammallee gizeen lafaa fuudhu lafaa ol kaasee gizeen ani ibsa jee yaalu. Obbo takka dalaydee gizee silkii lama irra seentu anaa fi maal gizee siin naan jettu narra akkasi jettu. Ammas ni ustee jechuudha. Iskiriina irraa jijjiiruuf inni dirqamee jechuudha. Eegalee. Nuti akkas hin seene gaani. Natti mufatin dhiifama wallaahi. Ani waa takka wanni hin balleessellee hin jiru mana keessan hin beeku si galee. Waa hedduu takkaatu na mudate jechuudha. Nambara keessan bakka ani hin barbaadin hin jiru. Guyyaa tokko guyyaa bakka inni guyyaa duraa Ifraa irraa fuudhe san gartee mana san dhaqee guyyaa meeqan achi jala dhaabbadhe. Innumaa gandii bakka ana ajaa'ibee mucaan kun taaksii asitti dalaguu eegalee hanga jaan takkatti. Nuti akkas hin seene egaa. Nuti itti tapha Ifraa ani faan Ifraa taphachuu deemtaan seene. Lakki lakki Waan nama ani si akkasiitii wajji miti. waan ani si wajji mana kee dhufee isii jibbiteen seene. Lakki lakki nama akkasiitii miti. Ani waan akkasii nama godhuu miti. Ifraa! Ifraa! Maal taate hoomee? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Aboo maali bismillah hin ariifachiiste? Maal taate duubati? Uumaan taate. Ati na rifachiisi maan as rifati maal taate? Akhbaara haaraan sii qabaa hojjeta. Akhbaara haaraa? Eewa. Kanumaaf akkana hiitee na yaamta? Waalitti iyyanii koo kaati dura narraa fudhadhu. Achi deema chap na gadhiisan. Hawaan biroon seeneen. Jaboo rifadhu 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 rifadhu. Mee natti hima waan haasoyti meen? Distiin warraan gubatiin defi natti hima. Soddaa soddaanii wal agaree dhufe. Soddaa kam? Soddaan beektu. Eenyu soddaan? Irraanfattee jechuudha. Absee absee. Absee kam? Taaksii absee shufeera qaba makiinaa oofsan kas jala jala jechuu ture san isaanii wal agaree dhufe. Maal sirraa fedhu? Eessa wal harkitan? Lakki uummata kanarraa hin fedhu. Akkamii wal harkitanii saayiba taatan? Taksii isaa keessaa maal dalayta? Mana Yaasminee faatirraa gizeen dhufu jiru. Taksiin barbaadu ture beekte. So amma gizeen barbaadu isaa wajjin wal agaree akka nuti yaadne san himti garuu nama nagaati mucaan. Gizee jettu. Gizeen jiru yaani 100% sure hin jiru. Laakiin akka inni naa himetti silkiin irraa caccabdeetiti fuundi bira geeffate beekte. Gizee geeffatu waa hunda bira irraa flash godhan silkii naan bara namaati waa hunda narraa godhanii jee iskiriina caccabe sanuu siin garsiisa. Ani yoo amma jee wili yoo nan dhufellee geelee teetaan maqaan si eenyu Fatiyaa. yoo fatiyaan dhuftellee yoo ati nama hundaaf akkoo isii tuutuu hojii yoo dhufte homaa rakkoo hin qabu jee nama eegee akka moottan. Amma ammaa ati amantee? Yaa hin amannee laakiin xiqqoo xiqqoo amanee garuu dila isin amanna. Dhiisi. Amma Maal miti. nambara kee kenneefi siifin dawwala jee hojjumaa Amma block irraa kaasaa? kaasilla. Ati jennaan numaan kaasa kaaree. Haa dawwalu nummaan ani ittiin dawwalu block kaasee tumaan jalaa ba'a. Hin dawwalin anuu dawwalisiin hin jiru. Deemeetiin nyaata kee laalladhaa. Afaan silaa namatu Laal lammata garuu gizee mana seentee dhageessifiin hima. Suuta akka nama nagaatti seen amma maal hiitee nama nama si tume nama hojii ol didde jedheetiin dhufe adaba dhiigatti gizee ol seentu. Absee. Oye, Jirta. hin jira. Awwa wani siifuu fedhe waan ajaa'ibaa. Ayyamee naa. Ni yaadatta michoo michoo akkoo fi ilmoon dhufti siin jeega. Warra isaanii Warra isaanii hunda guurrattee ta'u obboleettii situ jiru san. Tayyoo inni si jedhisan. Tayyoo inni na seetu san gartee deeffadhee bar Ha? deeffadhee. Hay biloo gooteen turre? Buloo godhee garuu arraan tara obboleettii si Ikraam arge. Ikraam hoggaan arguttiin kijibee boo maal hin jennee beektaa silkiin osuma nan itti haasa'u jiruuti lafa buutee cabxee kalamadaa hoggaan si deebisoo manaa naan hin jettu seeta. Hoggaan si ol fuudheetiin hoggaan bakka inni kaasa jee maal jehuun silkiin bakka achumatti ustee hin jeen amma iskiriinni Si silkii amantee cabe tokko hin jiru isa silkii biyya fakkaatu tokko duraanii tokko hin jiraani. Ni jira eeyti garuu si amante? Na amantee amansiisee. Awwa barra, akkamatti nama amanan Nambara barra. Efraa hunda irraa fuudhee Efraa hunda dubbisee miqaata. Wayyaa rabbii fi Deeffadhe ani Efraa san hin dhiisu biroo jaalala qabsiistee jirti haaluma kanaanu. Mucoon tun abaarsa qabdi qoy akkamitti deemtee No, deemti? wallahi mucoon sun wallahi mucoon sun irraa hedduun qabameera. Wallahi na Wallahi rifachiiste. dhugaa kee. Qabame. Eh, irraa hin qabame. Ati qabama. Ani hin beeku wallahi mucoon sun maaliif itti deebi'e duu? Dhiisee bira qotuu hin danda'u. Bara akka tasaa Waan walitti barbaaddu irraa taaksii- argatiin kanaaf. Isii taaksii eeggattu anaa karaa dabru jiru. Waan barbaaddu irraa argatin kanaaf itti deebite. Wanti no? Annaano. Anaan dhiisoo yeroon isii expired jira bro. Maal jechuun mucoo san dhangadduma waliin barreeni? Dhangaddillee ol barruu gaa fixannee kanaaf. Duruu? Kontiraanni keenya dhumatee jira bro. Wayyaa rabbii fi Akkasi wanni haaroon isii amma sin jiru tana. Amma kanumaaf lafaa kaa'e. Ee michoo tana irraa hin qabame tana bakka hin beeku ani. Itti na deddeebistee jirti. Meefii keessatti Garuu hafuun siin oolata. beekne tanaa booda. Eh? Siin beekne jee booddee tana. Ahoon akkam Rabbi akkam si haa ta'u hin gargaaru beekne gaa. garuu. Hmm? Akkam ta'u akkam hin beekne garuu. Yoo irraa qabamtee jiraatte akka uummata kaanitti yaadni nagahama wanta hojii jira. Hojii jiraachuu yaade bultii hojii ijaaruu yaade. Bultii maaliin ijaara? Hanga yoom akkanatti itti taphattee dhuma- Isiinis gizeen isii expired jettanii dhumatte yaa. Haa rabbi gaa isaaniif isillee haa gargaaru. Garuu gorsa kiyya ni tuffattaan saa. Dhiisa maatii miti. Ahoon hin dagadde meeshaan achi gadi fitin haa bitatan. Egaa qalbii sii fuudhanii isaa yaadataa. Fitin hin dagadde keetti namuma fidee dhufame qoy. Qalbii sii fuudhanii marmee deema. Maal fuudhan boona isaan qalbii fuudha. Dhaan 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 godha. Qalbiin ta'eef keessaa mana kiraa qabdiin isaa kanama lamaaf sadii fuutu. Qoy mucaan kun akka uumma isaa. Qoy dheengaddaas mucoon gisee dhuftu akka waan itti hinaafee tokkotti itti himinsaa akkasiin naan dubbatti. Qoy mucaa kana akkamiin godha qoy an gorsii gorsii dadhabe gara kiyyaanii ayi guyyuu ittumaan dubbadha. Firaa ibsutti himuu isaa himuu isaa sanitti himee akka gorsu godhuuni mee yoo isuma dhageega. Qoy isatti hin dabalame irraa. Qoy itti hin dabala. Ibsu assalaamu alaikum. Akkami nagaa? Alhamdulillah wallahi fayyaan qaba. Aboo waan isin jiru? Qooyi absiyaan kun saahiba keetii mii maan gorsinaati? Aboo maal obboleessa kiyya hayyi. Bar dhalaa biyyaa hunda fixee bar. Ta'arra dhuftu barum dhuftu bar. Aboo waan booddee isaa sana hin beekneef mucaa kana mee gorsa haa rabbii jeeti hayi. Wanni kun faayidaa isaaf ni qabaa mee? Ani ogguun gorsu gaa wallee xiqqaa jeen na tuffata halkanii guyyaa kan wattumaan dubbadha firaa hin usee bar. Please mee gorsi. Egaa booda ani hin beekne rakkoo isarra geessu na yaachisa wanni isaa hundinuu. Mee itti dubbadhu please atis itti dubbadhu. Hayi hayi biroo galata. Mee gaa gorsa isaatiin qaceelin ilaalla. Amma mee Ikraam nambara naa kenniteemi nambara isii fuudhee dawwalee hoo. Absee dawwale. Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami Efri? Nagaami? Addaan banneemi? Nagaa alhamdulillah. Ee naa himte Ikraam naa himte waan hundaa. Homaa rakkoo hin qabu. Si himteemi? Taate ayyee. Okay galatoomi. Okay waa narraa hubachuu kiyya keetiif hedduu galatoomi. Ayi subadhee jiru homaa rakkoo hin qabu. Naa himte jirti. Eega. Kan akka biraa kameeti? Nagaa alhamdulillah. Abse, Ibsu, wasan, keef? nagaa. Nagaami? Nashaat, akkamitti? Asaabatu jirta? Ee har'a akka addisuma kana akkanatti qodhaabbadhee booda dadhabeetu mana jiraa miti. Maaltu si dhibe akkatti? Eh? Maaltu akkas Waa takka boo maaltu na dhiba wanni hundi naaf sirrooyte. Waa nyaatu sarchi godhu jettana fakkaata. Waan sin jedhu. Maal sarchi godha boo Ammoo osoo- ifiif sarchi na godhan yaaddeenya nam. Osoon bakka dalagaa jiruutiin amma achi ba'ee dhufe gartee. Maal yoo? Dalagaa illee waliin fiddu garuu obboleessa keenya dawwalee kompileen na godhe. Maal ta'e obboleessi kiyya? Mucaa kanatti dhiyaataa saahiba keetii gorsii naan jee. Agartee mi Ana baana. Duboo. Gorsi gorsiin tun gorsummaan isin na gorsitan kun maali mee? Amma obboleessi guyyaa dura deebisitti namni absee taa'e akka nama guddaa ta'e dhalaa jala deemuu dhiisi. Agartee guyyaa meeqa irra deebisitti biroo kee? Garuu ati ammallee keessaan baan yoo guyyaa har'a torbaan tokko isa argan torbaan kaan ta'an biratti gaaf torbaan kaan ta'an biratti maal obboleessa akka sarichaa deemanii hundi uffachuun. Bar sin kofalchiisu waan ati masa kofalchiisti manni tun garuu nama gubaa nama beekutti waan kana ati obboleessa kiyya jijjiiramuu feetaa miti. Hatta waan biraatiin waan taaksii irraa argattu quba badee gadda fuute amma torbaan keenya quba 200 mokkana fuute eesiif time fixxee jaan maaliif Dhumtee dhugaadha. dabbarra nanneetee deemte akkasii miree. Jijjiiramuu qaba ilmi namaa tanaa wanni isin jedhu karaa gabaabaa ashootti gad guyyaa dhiyoo kanallee irra deebisitti hin jiru waan kana. Waan an jechuu barbaadu karaa gabaabaa obboleessa kiyya takka barbaadda dhala barbaadda takka fuudhii gad taa'e. Ayya amma takka harkadheetiin jira sanni ficcisa sanuman gara. Sanumaa obboleessa kiyya kasaaratti hin fixinna waan dalagu tan hundaa'u. Ayyee. Agartee miti? Dhugaa keeti wallahi dhugaa keeti. Galatoom wallahi gona Har'a gorsa. booda obboleessa kiyya deebi'ee kompileen na goonaani naaf isaa Obboleessi ummaan kiyya keenya illee yeroo gartee. hedduu na gorse dhugaadha. Anaatti isa dhaga'uu didee dhuga dubbiin tuni. Dhugaa Sani. hedduu dhugaa. Sanni akkas hin jedhu. Waan hin dalagellee takkaa lafa kaa'een beeku dhugaa. Tanaa bar takka irratti hafe kopheen san silaa walitti dabaltee duruu makiinaa bittee balista biraa tanaa miti. Agartee namni shifeer nam keessattuu namni taaksii dalagu irra baay'een isaa akka kee kana kasaara. Agartee miti jijjiiramuu qaba ilmi namaa. Dhugaa keeti. Akka marii sitti oowwutuun oowwuun qabda dilleen soda deemuu qabda. Dhugaa. Agartee mi? Dhugaa. Saniifuu jalan fiigini takka qabadhu takkaan taa'e namni yoo waa gataa'e takka qofa fuudhee jaartii qabatee yoo waa faayiduu danda'a. Silaa takka fuutee teesse qubii sanuu nyaattu agartee mi? Saniifuu takka fuudhii gad taa'e yoo fuudhuun barbaanne immoo jalaa fi. Shanii ja'a torbaaniin xabbasee bar. Abbaa xabbasuun bartanaa bu'aa siin qabu gannaquudhaaf qofaaf rabsee sani na dhagahi takka qofa gale abbilisi takka fuudhii gad taa'e waan guddaa yoo maallaqa Wallaahi galatoome hedduu takka galatoome dhugaa Sanii keeti. aboo amma Dalaga irraa baatee dhufte? Eh, Sin geessa gaa karra dalagaa. Naas deebisa ta'i. Dhiisa aboo niin deema motoraan deema. Sin deebisa sin deebisa. Baay'ee deema kana buusine. Tana jabaachuu qabda baaba kana. Eenyu? Ana. Ah, dhalaadha. Silaa sa'a tana absuu barbaaddeedha. Namni na barbaadu hin jiru. Abseen hin jiru? Ay, amala absee hin beektu jeeti. Amala absee sirraan beekaati. Ati abseetti akka hin haftu hin beeka. Dhalaan tokko hin beeka. Maali qophoote waan si gaafadhe naa deebisi. Abseen hin jiru mana? Abseen hin jiru bakka itti wal bartan dhaqaa deemi. Achi barbaaddadhu deemi. Irraa deemu. Ahuu mucaa kana akkuma irraa taana dhiiroo. Mana barbaadde amma. Guyyatti dhala shanii dhufee barbaada. Ajaa'iba rabbii kana. Wayi miskiina. Amala isaan beektu hanga manaa dhuftee barbaadde. Yeroon isii isa bira gubattee hin beektu isin amma. Wayi dhalaa wallahi nama rifachiisti. Sanuu dhaltee deemti bara. यार कितनी सेक्सी बाइक लग रही है यार ये। Damn, bike हो तो ऐसी Garuu kun bara kalee no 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 kalee sallee akka badaa ficcisiisan bara. यार जिसकी भी होगी ना वो तगड़ी पार्टी होगी। मेरी मोनिसा इसको का लेना ना हर किसी के बस की बात नहीं है। Duuba laala. हाथी है पूरी हाथी। Carraan akkuma badaatti ficcisiisan. Tiyyaan tun garuu das jetti ilaali. Rifeensi argite? सुन मेरी Amma ka fedhii maalii isiiti? Maaliif akkas jarjarstee na yaamte taphii naaf himime? Oo irraanfadhee bara dhagee kasi nima. Ni yaadatta kiyya kiyya hin koflin kaa maal sin kofalchiis? Ni yaadatta kiyya baala keessa hin jeessan haa direebaa san. Isaan hin irraanfanne ammas. Ani irraanfadhee isaa dawwalee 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 osoo hin dawwalin dura no no osoo hin dawwalin dura ikraam erge ikraam ol ergee ikraam dhufteetti bara kana absite sana fite akkamitti absee wal argita maaliif makiinaa isaa kurta jennaan isaa jechuun kana kana silkiitti irraa cabee ture malee bara inni lambara keenya hin qabu silkiitti irraa cabee jette malee block naan goone. Atillee amantee san booda dubbistee jechuudha. Amanee kaa duuba ikraami bara. Mee waan inni fakkaatu. Nambara kan kee hin qabu silkii isaa cimnaa. Mee footoo isaa laal. Waan jedhu. Taaksii dalagaa? Taaksiidha driver. Fakkaatu. Hin argine ati takka. An takka harkee hin beekamu. Hayi. Okay. Taaksii isaati moo namaa dalaga? Hin gaafanne. Amma walii galtan jechuudha. Amma waliif gallee kalee sanaa dawwalee wal dubbisnee amma nagaa qabna bas. Eenyu seenaa? Eenyu? Oo. Hanaan? Hanaantu dhufe. Akkami? Nagaa Jirta. Akkam? Dhuftee? Baga nagaan dhufte. Maaliif jirta nagaa fayyaadha? Taa'uma jira. Kiyyaan sun bilbila sana hin kaasne hanga ammaa. Hin bilbille torbaan gahee. Jalaa isin Mana kaasu? isaatiillee dhaqee bilbila illee kaasu maal ta'e hin beeku dhugaa nu cinqame. Eenyu inni silaa? Kiyyaa siif himi sangaa supheer taaksii hundi tokko miti jedhee nama nagaa tokko siif hin himne waan isii. Oo dur maal ta'e? Ammaan itti takkumaan bilbila jalaa naalaan kaasuu naan jette. Ee bilbilan kaasu mana isaa deemee argachuu dadhabee hin beeknu waan kana ta'e anuu cinqame hedduu takka. Hayi maal ta'e torbaan gahee mi? Ee torbaan gahee jira. Saayiba safaa waliin beektuuni? Waliin beeku tokko giseen amma Mana namni hin jiru gootee dha. Ee inni mana jira bicha hin jiru naan jedhe. Kaza anillee dubbisuun fedhe mucaan sana amalli isaa natti hin tolu. Okay nagaa qaba jettee manga nagauma qaba silaa akka jira. Deebi'ee hin gaafanne gas booda hin dhayne bilbilumaan itti bilbile. Khayrumaa fi hayya. Homaa hin yaadin. Eenyu sila inni? Hin beeku an mee wanta isaan foto isaanii qabdu anuu akka ati malee hin qabuuti.